Arrammoo sooftiweerii biraa tokkoon isin barsiisa. Sooftiweeriin kuni Timebox jedhama. Sooftiweerii kanarratti karaa salphaatiidhaan galii dabalataa, qarshii dabalataa onlaayinii hojjechuu dandeenya. Sooftiweeriin kun Timebox jedhama. Timebox kanarratti viidiyoo garaagaraa ilaaluudhaan akkasumas immoo slaayidii ilaaluudhaan, geemii taphachuudhaan, appilikeeshinii instaalii gochuudhaan, kaapchaa garaagaraa kompliit gochuudhaan warri TikTokii fi Instagramii fayyadamtan isarratti post gochuudhaan akkasumas sarvii garaagaraa hojjechuudhaan onlaayinii search gochuudhaan kallattii salphaa ta'een optionii baay'ee fayyadamuudhaan optionii nutti toleen qarshii hojjechuu dandeenya jechuudha. Appilikeeshinii kanarratti fayyadamuudhaaf karaa feesbuukii keessanii yookiin immoo karaa iimeelii keessanii sign up gochuu dandeessu. Liinkii isinitti galtanii sign up gootanii descriptionii jala isinii kaa'eera. Liinkii sanaan yoo galtanii $1 sign up boonasii isiniif kenna jechuudha. Kanaaf an login godhee descriptionii dashboardiin isaa maal akka inni fakkaatu keessaa isinitti agarsiisa. Websaayitii keessaa kana fakkaata. Waaliitii korraatee amma gara $7 qaba. $1 lama qaba. Innis immoo sign up boonasii $1 na kenna. Isinis immoo liinkii descriptionii keessa isinii liinkii kanaan gaafa galtan sign up boonasii $1 argattu. Erga isaa $1 argattaniiti quality testii kan sarveedhaaf akkasiin fiitii godhan cheekisiin godhan gaaffii garaagaraa dhiyeessaniiru isa guutuudhaan akkasumas profaayilii keessanii guutuudhaan $2 argattu jechuudha. Earning optioniin appilikeeshinii kana sooftiweerii kana keessatti dhiyaatee jiru baay'eedha. Earn isa jedhu keessa gallee cheekii goona. Inni jalqaba sarveedha. Sarvee garaagaraatu websaayitii kana keessa jira. Sarvee gosa baay'eetu jira. Garuu baay'een isaanii reject godhu erga ilaaltaniiti cheekii gootaniiti. Sarvee fiitii isin godhu yoo argattanii yoo hojjettanii asirratti $1 kan biraa caalaayyuu argachuu dandeessu jechuudha. Kan biraa deelii pooliidha. Deelii pooliin guyyaa guyyaatti arma kilik godheera. Deelii poolii asitti dhiyaata. Inni guyyaa guyyaatti gochuudhaan $5 karaa argachuu dandeessan jechuudha. Fiichariin kan biraa koonteenti kan jirudha. Koonteenti isa jedhu keessa gaafa galtanii cheekii gootanii optionii garaagaraatu jira. Optioniin jalqaba adiidha. Adii kilik gochuudhaan beeksisa sekendii 5 kan ta'u cheekii gochuudhaan guyyaa guyyaatti sa'aatii garaagaraatti adii garaagaraadha kan isaan dhiyeessanii kireeditii isinii godha jechuudha. Amma sekendii 5 guutaa deebinee akkuma amma argaa jirtan sila 3 ture amma 2 ta'eera. Asirratti gallee cheekii gochuu dandeenya. Asirratti approved ta'eera jechuudha. Optioniin biraanii koontentii keessa jiru slaayidiidha. Slaayidii bohaarsoo ta'anii fi akkasumas immoo slaayidii barsiisoo ta'anii cheekii gochuudhaan amma slaayidii gara guyyaatti gara slaayidii 20 kan ofarii ta'e dhiyaatee jiru. Slaayidii kana keessatti peejii tokkooti. Peejii 7 qofa ilaaluudhaan kireeditii isinii godha jechuudha. Guyyaatti gara slaayidii 20 ilaaluu dandeenya. Kana cheekii gochuudhaan karaa optionii biraadha. Inni kan biraa Nightfall News'dha. Kun immoo akkuma slaayidichaa ta'e websaayitii biraa irratti websaayitii biraatti daayirektii isin godha. Websaayitii sana irratti slaayidoota kana cheekii gochuudhaan yoo barbaadan dubbisuudhaan kun kuizii isinii kennuu qabu dhuma irratti ilaaluma keessan qofatti kireeditii isinii godha jechuudha. Inni kan biraa Engage'dha. Engage kan jiru browserii extensionii erga daawunlood gootaniiti booda viidiyoo YouTube ilaaluudhaan viidiyoo tokko irratti gara $1 isinii kenna jechuudha. Guyyaatti gara viidiyoo 20 ilaaluu dandeessu. Guyyaa tokkotti $2 hojjettu jechuudha. Kana guyyaa guyyaatti kanuma qofa cheekii gootanii erga kana bantanii aktiiv gootaniiti guyyaama guyyaatti kana cheekii gochuu keessaniitiin gara ji'aatti $7 gara 7 olii hojjechuu dandeessu jechuudha. Engage hit kan jiru kanuma qofa irraati jechuudha. Kan biraa push clickidha. Push clickiin akkuma asirratti agartan ishee magariisa jirtu kana aktiiv jira. Kan koo aktiiviidha jechuudha. Kan keessan yoo deactive ta'e isuma qofa kilik gochuudhaan activate gootu. Erga activate gootaniiti notification isinii dhufa. Notification akkuma asirratti notification kana fakkaatu isinitti dhufa. Notification kana isuma kana view goona. View erga gooneeti sekendii 10 qofa erga cheekii gooneeti bu'uu dandeenya. Erga guyyaatti daqiiqaa tokko keessatti sa'aatii tokko keessatti notification tokko yoo xinnaate isinii ergama. Guyyaatti 8, 10, 11, 12 isinii argachuu dandeessu jechuudha. Erga isa hunduma isaa erga ideetii
sa'aatii 24 keessatti credits ni godha jechuudha. Kan biraa content keessatti option jiru search online wantoota barbaadan search gochuu keessaniin karaa website kana yoo search gootanii qarshii karaa biraallee hojjechuu dandeessu. Inni kan biraa viidiyoo ilaaluudha. Viidiyoo kana akkuma asirratti ilaalu viidiyoo garaa jira. Amma viidiyoo 5tu jira. Viidiyoo kana sekendii 60 qofaan ilaaluudhaani doolaarii inni naa kennu asirratti naa barreessee jira. Doolaarii kan biraa viidiyoo biraa gam biraa gaaf ilaalu kan kana caalu ta'uu danda'a. Ammaaf kan jiru kanadha. Isaan kana qofa ilaaluudhaani karaatti online qarshii hojjechuu dandeessu. Qarshii dabalataa hojjenna. Inni kan biraa option kan biraa survey contentiin ala taskiidha. Taskiin hojii garaa hojjechuudhaani hojii baay'ee simplii ta'e kanneen akka application install gochuu, website sign up gochuu, Twitter irratti namoota follow gochuu, Instagram picture like gochuudhaan akkasumas immoo wantoota simplii ta'e kana hojjechuudhaani taskii kana hojjechuudhaani qarshii hojjechuu dandeenya jechuudha. Amma asirratti gara taskii 357tu jira. Taskiiwwan kana hojjechuudhaan gara doolaarii 2.9 argachuu dandeenya jechuudha. Amma inni gara jalqabaarra jiru kuni mobile app installidha. duwwaa 7 kenna jechuudha. Erga kana hunduma isaa hojjettaniit kana hunduma isaa sa'aatii barbaadanitti hojjechuu dandeessu. Amma asirratti kun immoo website sign upidha. Website sign up mobile app install website engage and click amma kan kooti san kana hojjedhe isinitti agarsiisa. Task isa jiru keessa submission isa jiru keessa galchii gochuu dandeenya. Kan isaan erga isin task kan hojjettaniiti proofing barbaadu image proof fi tokko immoo text proofing barbaadu isa kanaafiyyuu sirriitti dubbisuu qabu jechuudha. Maal akka isaan barbaadan malee al takka reject isin gochuu dandeenya. Amma maatan si'a lama reject ta'eera. Kan irraatiin kanaafi hundi isaa amma baay'ee hojjedheera. hojjechuudhaan illee qarshii dabalataa hojjechuu dandeenya. Inni kan biraa namoota hiriyoota keessan maatii keessan affeeruudhaani liinkii keessaniin affeeruudhaani isinii kaffalaa jechuudha. Kan biraa offeriidha. Offerii gosa baay'eetu dhiyaatee jira. Kunis immoo offerii silaa wajjin wal fakkaata. Kun geemii taphachuudhaani akkasumas immoo appilikeeshinii install gochuudhaani isin cheekii gootanii asirraati illee qarshii hojjechuu dandeessu jechuudha. Linkii garaa gosoota garaagaraatu jira. Appilikeeshinii kana option erga appilikeeshinii kana irratti karaa kanaanii fayyadamuudhaan qarshii hojjenneeti doolaarii hojjenne sana immoo akkamitti baasuu dandeenya. Withdraw gochuudhaatii fi sararoota gara 3 karaa gubbaa harka bitaarra jiran sana erga cuqaasneeti dhaannee setting isa jiru keessa deemna. Optionii kana fiicharii kana moobaayilii irraatiin isinitti agarsiisaa jira. Warra kompiitara irraa fayyadamtanitti wal fakkaataadha. Wanta garaa ta'e tokko iyyuu hin qabu. Daashboordiin isaa wal fakkaataadha. Kanaaf isinis achirraas fayyadamuu dandeessu. Erga setting isa jennu keessa galleeti payment method kan jedhu isa set gochuu qabna. Yeroo hundumaa minimum withdrawaliin asirraati doolaarii 10 gaafa guutu withdraw gochuu dandeenya. Doolaarii 10 guutuun immoo appilikeeshinii kana softweerii kana irratti baay'ee salphaadha. Earning method gatii baay'ee qabuudhaatiif isaaniin fayyadamne doolaarii 10 salphaa ta'etti guutuu dandeenya jechuudha. Kanaaf erga doolaarii 10 guuteeti yeroo kamisaa withdraw gochuu dandeenya jechuudha. Kanaaf meetodiin nuti itti withdraw gochuu barbaannu sana automaticallyidha kan inni nuuf ergamu. Erga payment method barbaannu sana set godhanneeti amma maaliin akka barbaannu asirratti payment method sana keessatti filachuu dandeenya. Optioniin kun asirraa amma payer kan jedhu jira. AirTM kan jedhu jira. AirTM kana irratti withdrawal goone karaa PayPal keenyaallee karaa sana withdraw gochuu dandeenya jechuudha. Kan biraa Litecoin jira. Yoo kamisa yeroo hundumaa withdrawal akka inni goonu withdrawal erga takka seetii gootaninaan doolaarii akkaawuntii keessan keessatti doolaarii 10 guuteennaan utuu si wanta tokko gooniin paymentii isin keessan sanaanii gaafa kamisaa isiniif ergama jechuudha. Paymentii sun jechuudha qarshiin isin hojjettan sana. Isa immoo barbaaddu yoo jettanii yeroo baay'ee yookiin immoo torbaanota biraa irratti withdraw gochuu barbaadan hold gochuu dandeessu. Kanaaf paymentii erga seet godhattaniiti karaalee kanaanii withdraw gootu jechuudha. Anis gara fuulduraatti gaafa doolaarii 10 guutu isa withdrawal proof isaa hojjedheen isinitti agarsiisa. Appilikeeshiniin kun leejitiidha. Namoonni addunyaarraa namoota baay'eetu fayyadamaa jira. Kallattii salphaatiin karaa salphaa ta'eedhaan qarshii dabalataa galii dabalataa argachuu dandeenya jechuudha. Taayimii firii keessan qofatti hojjechuudhaan. Kanaaf isinis itti fayyadamaa. Liinkii isaa descriptionii jala isinii kaa'eera. Sign up godhaa namootaaf affeeraa.
yoo isinitti toleera ta'e yoo jaallatanitti subscribe gochuudhaani nu deeggara. Like godhaa, comment keessan yeroo hundumaa check goona. Gaaffii qabdan, ergaa qabdan, yaada yoo qabdan comment jala nu kaa'aa. Galatoomaa, itti fayyadamaa.